Sa'ati siitu yaamee si eessatti hin beekne yaamani si. Namoonni kana balaa maal godhuuf yaama baleessa kee. Amma beeku. An bakka isii an bari isii kana akkuma hawaasni beekutti qilleensa irra beeka malee lafa takka ati Inni si yaamani si jiru Fatiyaan si filatee namni na dhiyeete namni si dhooqu ni siya. Miciyoo Balloo Fatiyaan bar Fatiyaan si fidaan tun na shawwattee bar malatti na dhuftu malee kana duraa bar kan isin jechuu jirtu. Bar amma kana dura Fatiyaa bira dhuftee ergii bar. Eh hamma dura dhuftee bira Yaa Fatiyaa dura biraa. Akkamitti dhufte gaafa sana? Eh? Akkamitti dhufte gaafa sana? Kophaan qabaan sabni tokko hin beeku. Gaafa isin Fatiyaa bira dhuftee isin beekne. Fatiyaan hin natti himne. Ati sin agarre. Hin agarre kaan atoo kasiituu fide naan jiru. Siin fide wanni jiru. Waan balaan fida, balaadha dhoyi. Wanni na dadhabde. Ay. Fatiyaan dhufu jirti. Namitti namitti halkan halkan mana keessanii namni na dubbate jedhuma jetteetuma ganama nama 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 dhuftu. Eenyu fi eenyu kun hundi Maal maal nama intalsanii maal dubbatu? godhi baata jennaan intalti halkan mana keessanii na dubbatanii ibliisitti keessa olleen shayxaana iyyuu shayxaana. Sababa shayxaana shayxaana guddaa intalti. Aduura. Gaafuma jechuun intala kana jechuun intala kana saayidee takkaa telefoona jalaa fuute. Kana nama. Telefoona jalaa Aboon saayinni bilisii balaa wajjin saayinummaa qaba. Fatiyaan mul'atte yookaan seetu qabee. Hayi. Fatiyaan duraanuu suuqa keessa barbaadu jiru bakka hunda dheedee barbaadu jiru. Fatiyaan mul'atte naa'uu gammachiifte. Kar tokkoon bareeda. Fatiyaan mul'atte jedhu Samuuba intalsi oggu bareeda. takka ati ijoollee bira taa'e oggu takka anaa deemee barbaada. Karaa kan deemnee barbaadu jiru. Tanaafiin Fatiyaan dhufu jirti hojjeessu dawwale. Akkasuma miti. Bareeda gammadee dhufe yeroo. Anis gammadee waan si dawwaleera. Garuu tuntun balaan na dawwaltee sagalee na jijjiirrattee an sagalee sin silaa viidiyoo irratti kun arguun hin beeka. Fatiyaan fidu jira. An nama Fatiyaa fidu jiru eenyuun jeetiin gaafadhaare. Na dhootee dhuma waan nama ture. Intala dhufe intala jedhu bilisanitti dhufe. Ati gaddee jechuun ol seenii naan jettu ture. Eessatti sitti? Gosa fa'a eegas godhu. Intala maasha qooytuu kana jechuun musiibaa kana laala jirtee. Intalti mashaqqooytuun jettan kun eenyu? Si haa Ana mashaqqooytuun? Mashaqqooytuun si haa Namni mashaqqaa Bakka qabu. deemtu bakka gad deemtu. Namni mashaqqaa qabu bal'oo tokkoffaa si. Shaanoo maal? Ha itti himan hin beekne, ha ofiin hin beekne nama akka keetii takkaan agarre. Maal ta'e maal ta'e wallo maal Akka keessan hin Bakka ati kute. qe'ee kana si diimnee deemu. Qe'ee si diimnee deemu. Fatiyaa keessaa hubattee qe'ee kana si Eessa diimnee deemtu osoo hin deemu siin jedhu malee qaalii kiyya malee bakka kana qabuu ni dandeetta? Eessa deemtu? Eessa bakka deemtu? Walaa sii waloo bal. Ani asii kutee maal deeminaare? Deema asii hin jedhe deemee miire? Deemeetiin deeme maal deeminaa? Nuyi ta'a nuyi ta'e kana kana Maal deeminaare? Maal deemina? Hin deemu. Hin deemu. Maal deeminiire? Hin deemu. Hin deema yoo ati. Marasaa keessatti baatonni. Eetti hin deemu. Marasaa keessatti deemanii. Bakka ati maal deemtee kalirree? Shayxaana iblis ta'e asiin hin bahe maarreen hin beekteeti ija cuuftee asiin kaatee kute eessaan deemnare. Osuma ati argitu asiin bahe malee wayi si dhokadhe bahe argitee hin gisee ba'ure. Maa gisee ani isin hin bira hin jiru. Namitti dhumaa namitti hin Laa laa dhumaatte. laa. Isin haga ani isin biraa deeme yeroo mata kallee arraba keessan irraa maaliif fuudhuu dhabdan dubbii? Shayxaan himaatee dubbachuu jiru. Maal haasoytan? Maal haasoyta bal'oo? Maaliif na haasoo? Maal keessaa seenan? Inni rakkoo isa ofii nama na haasoysiisa na haasoysiisa. Ati rakkoo inni irraa qabdu kasi haasoysiistu maali dhimma kiyya? Mootiin maal akkasii Fatii waan gorsitu intala maal jechuun nu jaamtaa jetti. Fatii egaa isin garsiifte fatii waan gorsitu jechuudha. Fatiyaa maaliif isin garsiisa? Haajatii kamtu naa guutamee? Hoo Fatiyaa kamtu Fedhii bira biyya- jiraan walitti hin taane. Fatiyaa kamtu bira jira? Akkam taata? Hoo Fatiyaan tu yoo na bira jiraatte akkam taata? Akkam taata? Siin ajjeesu. Akkam taatee Ati na ajjeesa? Siin Ati ajjeesa. moo mee na ajjeesi na kottu si fuuldura jira na ajjeesi. Na ajjeetta? Na abbaa jedhee. Albee si gidduu na ajjeetta? Na abbaa jedhee. Moorasaa isaan na dhooyta na ajjeesa. Si na ajjeesa? Atuu harka biyya kana keessa jirta. Narraa jedhee. Na ajjeesee ajjeesa natti baantu kun na ajjeesidha si si hima dhugaa. Booda Na ajjeesi mataa na ajjeesi. na ajjeesi na kadhatu deemta. Haga jiruu tanarratti laa si dararee azaaba duniyaa ka jedhan san si Akkam gosa argisiisutti bariisa. si ajjeesi yoo si ajjeeses. Gurbaan maal jettu kalaas mee? Fatii waan gorsitu arge maayiti. Fatii wal gorsitu malee isaan maal jettu? Maaliif si Mana argisiisa? isaa keessa namni. Duraan maaliif asii kaase maaliif si agarsiisa? Maaliif asii baate maal jenne maal argisiisisan dura baate maaliif asii baate san dura dhiyaate sila? Baaftee haadha maal nu baaftu mana mana isaa dhiisira. Maa baaftee? Maaliif baaftu? Dhimma baaseef sana ati hin beektu re. Ati waan an jedhe guutuu Eenyu beeku? yoo inni heyyame. Eenyu beektu? Garta Fatiyaa arguun Bahaar waan an jedhe heyyamudha. Yoo Akkam jedhu? Bahaar qaalii kiyyaa fi waan an jedhe guutuu takka lama sadii jedhan goone Fatiyaa jirumarrattu Bahaariin namni si beeku hin argu siin jedhe bara. Si hime bara. Kan Maaliif? Oromoon beektu Maaliif? hin argu re. Ilmaa moo? Ee ati dhimma anaaf isaan jidduu jiru maaliif beektu? Baal barsiisa ani hin argine. Hin argu Bahaar. Isaa Isaa lama sadii afur jee waan ati ergaa jedhamu hin hin eeyyamtu. Hin ayyamu. Jaalattee ni heeyyamtu laala akkana heeyyamta laala akkanatti jaalattee ni heeyyamtu. Hin heeyyamu naan jedhe afaan guuttattee. Afaan guuttattee ni heeyyamu naan jedhe. Akka akkana morma kana dhahee asii seenaa jedhe dhugaa siima. Eega ulfinna jedhe uleen gaafata. Mee gabbee ammaa isa hojjete isa hojjete. Bakka fedhe Asin nu hiite akka gadi baay'ee goote eessa hojjete. bakka fedhe ni dhufa bakka fedhe deemeti bakka fedhe deemeti. Bakka eessa hundi isumaa fudhate moo Dhiisee bu'uun. Dhiisee bu'a. duuba nama namaa nu baasuu Bar ani deemaa taa'e kaata laata. Nu deemaa taa'e. Eessa deemu? Akka baanu godhe ni Mana ana. hamaa hamaa barbaadanii mana fincaanii mana fincaanii illee seena akka kana irra isaa. Nu deemaa taa'e. Laa mana fincaanii maan seenin akkaatanii mee as keessa bu'u mana fincaanii maan seenin. Nama nyaata fincaanaa. Maal bishaan magarree hundi maal fincaana? Fincaanatu jira. Akkanuma soomantanii borus akkanuma soomantanii iftaanis akkanuma soomantan. Dilii maal qabna? Yooti waan an jedhe goone. Dilii maal qabna? Waan adda addaa godha. Yoo waan an jedhe goone akkanumatti soomana kana godhu. Na goostaa ta'e. Maal wanna jettee mee Maal maal waan ta'e? Waan isin jettu. Maal goote maal maal. Isin beekaa waan isin beekaa. Waan isin jettu mijinni. Saboota Waan isin jettu yoo godhi. Fatima nu gochite godhe ati kaalesi. Maal godhu? Fatima nu gochite. Godhi kaatoo fedhe kaalisaan kaalisi maal godhu? Isaan kun asii. Maal jechuun ati yoo goote nu hojii nu gochite ore. Nangarsiise nan badii osoo warra. Hojjaalee hojii laala. Atuma Hojjaalee soomantanii. hojii laala. Hojjaalee hojii laala. Dandaati moo? Eh? Hin farra orma iyyuu. Itti dubbadhu afaan beektu itti dubbadhu. Afaan beeku. Ee afaan wal beektan itti dubbadhu. Nu barsiin taate. Itti dubbadhu yoo itti qaalii kiyya godhe yoo itti qaalii kiyya godhe yoo itti laal yoo lilmoon itti lilmoo barbaada jedhe lilmoo san naan bitin irraa gatii lilmoo yoo naan bitin hin argisiisu. Lilmee Yoo inni ammoo ka qaalii kiyya godhu taate Lilmee isaan jirtu moo? Hin godhu. Lilmee isaan jirtu yeroo taate ofii hin kan godhin. isaan jiru haa taatu kofeetti haa taatu. Milmee fi qabi milmee. Milmee kan godhan teessa. Eenyu waraantee shaanuu laafee ibsu deemte ilmee gogoitu. Milmee tokko sirra beekasi. Maalti beekaa? Eessa kasi milmee eessatti? Ani lilmoo fedhe fedhan as taa'eeti xalabee amma fidaa hoo jedhe. Milmee kan Amma godhan. kana asirraan takkaami kudhan gadduucha. Garuu waan asin jedhe godhu qabda. Deetaan. Waan asin jedhe godhu Na qabda. gubbaa achi deemna miti ani. Na gubbaa achi deem. Na gubbaa achi deem sammuu inni naa dhuftu hin jirtu na gubbaa dhaabbateeti. Deem na gubbaa achi. Ati qaalii kiyya maaliif hin goone? Hin godhu deem na gubbaa. Samaa isin naannoo. Namitti na gubbaa gamana deem narraa na gubbaa mana. Maaliif hin goone qaalii kiyya? Ati eenyu taate qaalii kiyya godhu dide? Ati eenyu caalteeti qaalii kiyya godhu dide? An baari. Baari. Bahaar afaanii bahaar taate. Baari. Ati gaarii godhu gaarii godhu iyyuu mataa qabatee daa'imni godhu gaarii si. Saayyachi yoo nu barsiin ta'e si jaalan. Intala jiraachuu intala ture. Hin godhu. Eessa Sirra maal? maal naannoo ture? Sammuu tana na harkisu jirtii bara na gubbaa dhaabbattee. Aboo gamana gaafa naa sin jee. Tolaan goota moo? Isa nama Ittiin godhu si deema. goota? Hin godhu. Irraa gamana deema. Akka itti san na goota malee hin godhu. Ni godhaa gamana deema gamana deema karna. Ni godha. Ni godhaa gamana namaan deema. Hayyaa godhu goosise. Amma kaatee gosi taatu. Amma nu gosi ta'u nu gosi. Dura inni waan nan jedhe haa godhu. Joon gosi ta'u yoo kun qola jedhu wani nama. Akkamitti isin garsiisa qaalii kiyya hin godhin? Maaliif isin garsiisa maaliif isin argisiisa? Anaaf gaarii kee godhaa sin jechuun jiru inni. Qaalii isaan fedhu fedha si fedha qaalii kee Ayyee naa fedha godhaa isa fedha. naa godhaa naa godhaa. Anaa godhaa natti beekaa. Hin fedhu waan ati gootu. Ana agarsiisu mataa baasu. Ani ka godhu isa malee ka qaalii kiyya godhu isa malee si miti. Yoo si barbaade takka ati jirtu si dhufaa barata. Anaa godhaa. Si miti. Maaltu gosa irraa maal fedha? Raawwattee waan si kana warra Akkam gootu? Ergaa si jira. Ana namni na ergaasi. Ana nama ergamu nama na Ergaa erga. ta'e ergaa ta'e takka takka jedhu. Ergaa ergaa ta'e. Amma akkam feeta dubbati. Maasii wajji. Anaa godhaan jiru. Maasii Anaa wajji. qaalii Dubbata Duun haa Anaa hojjetu. qaalii godha. Naa qaalii godha. Duguu taanaan si akka dhufu albee bita gas cibsa si gorra wayii. Gorre. Ngorraa. Gorre kaan jiru. Ngorraa bal'oo. Maali kanaa qaalii godhaan jechuun isa. Kanaa qaalii godha. Onoo baay'ee Anaa baay'ee deemu. baay'ee Nama mataa agarsiisu. Maaliif qaali inni Anaa kan goone qaalii. inni kan goone ati maaliif goota? Inni godhin anaa godhaan agarsiisa. Haadha manaa isaati moo haadha manaa ta'e? Qaalii naa godhaa sin jechuun jira namitti maal irraa beeka? Anaa godhaa. Qaaliin inni Haati dhaabatu haa. hin jiru qaaliin. Anaa Inni godhaa. godhu jiru. Ka qaalii kiyya godhu si. Hin godhu waan na goosifta. Dirqama goote jaalattee gootu. Dirqi na goosifta. Ee dirqii goote jaalattee miti. Dirqi takka hin godhu. Gootu raawwa yookaan. Wanni takka sana hin godhu hin jiru. Hin gootu. Anaa godhaan jedhee. Dirqi kunoo anaa godha qaalii. Anaa godhaa. Hin fedhu akka inni Ana godhu agarsiisa. godhu Ana si. agarsiisa. Ana agarsiisa. Si godha malee isaan. Ana ana Ati agarsiisa. callis callis nagaa callis laal nagaa Anaa nagaa godhaan jedhee. nagaa callis nagaa Agarsiisa mataa godhaa. nagaa callisi. Fatii Aadamtu isii bira jirtan hin jirti. Fatii ana bira jirtu Miti jirti. na bira jirtu Shaytaan na shaytaan bira jirtu shaytaan keessa saase fatii bira jirti. Akka fatiyaan na bira Fatiyaan ni jirtu. maraatte bira deessi. Na bira jirtu. Ni maraatte. Mara hin maraatte fi fayyaa qabdi gaafa argite garta. Ni maraatte hin maraanne oo fayyaa qabdi ee fayyaa hin qabdu gaafa sana garta. Fatiyaan ni maraatte bira deessi. Maal gootee? Isiin isihuu ganaa si maraacha. Eessatti beekti fatiyaan? Ganaa si maraacha. Ganaa si maraacha. Akka isii godhe kanaa misi. Isii daran si godhu ta'a. Ana. Ee ni garta akkas godhu. Ana akkas goota. Ee wanni amma akkatti si kadhadhu si kadhadhu si kadhadhu isii akkas godhe si akkas hin godhu yoo qaalii kiyya inni godhe jedhee tamoo qaalii kiyya itti deemire. Hin godhu. Hin argatu. Har'aas boruus hin godhu. Hin godhin. Hin godhu qaalii kee.